Maqaan Sudhaan shanan gibee sirma jimaatiin gattumee nu sirbisiisuu walaloo abdiitiin booda itti deebina. Gammachuun keenya itti fufaa nu waliin tura abdiin itti fufa. Galatooma. Ijoolleen abbaa Jifaar jirtu? Sanyiin abbichuu jirtu? Ilmaan shanan gibee sagaleen keessan hin dhaga'amu jirtu? Baga gammaddaan baga guyyaa gammachuu kanaa isin ga'e. Ilmaan abbaa Jifaar abbichuu kee badhaafameera baga kanaan isin ga'e. Galatooma. Mata dureen walaloo kootii abbichuu jedha. Ishoo maashaallah baga gammaddanii guyyaa injifannoo kana kan geessanii. Gammanneerra dhugaa gammachuu dachaa dhiirri dhiichisuudhaan dubartiin ililcha. Kunoo gadi baane gammachuu ibsachuu nusi waliin jirra jabaadhu abbichuu. Nu boonsiteen dhugaa yaa ilma abbaa gadaa yaa ilmaan Oromoo gammannee gammada sichuu nuuf jiraata nuuf dhidhiibaa dirra jabaadhu leenca koo nusi waliin jirra. Maqaan nu tolchitee maqaan kee haa tolu yartuuf inaaftuu kee qeerroon sirraa lolu jabaadhu itti muddii itti fufi qabsoo maqaa si yakkitu yartuun ilmaan farsoo. Shiraan si xaxanii si ajjeesuuf yaadu amajaajiin kan kee mar'imaan of waadu boombii darbatanii si balleessuu yaadu siif badii kan yaadan ofii isaaniif badu boombii dhukaasanii booda si deebisu jara inaaffaatu halkan hin raffisu ati har'a miti durumaanuu goota shira jara sanaa gootummaadhaan moota. Dhugaadhaaf jiraattee dhugaaf dursa laatta garaa keetiif miti saba keef jiraatta namni namummaadhaan kabajamuu qaba malee hiyyoomeedhaaf maaf reebamee caba maaliif ari'amee maaliif gidirfama badii tokko malee maaliif doorsifama maalumaaf dhiitamee harki takaalama dhiibbaa osoo hin jedhin maaliif kabalama maaf maqaa yakkamee afaan luugamama badii tokko malee maaf shororkeeffama jedhe abbichuun koo haqaaf nuuf falmatee gaaffii mirga sabaa gootummaan gaafate. Sana booda xaaxee qabsoon keenya finiinee boolla isaatti deebi'e waraabuun nu ciniinee. Sana booda jabaatee qabsoon keenya finiinee boolla isaatti deebi'e waraabuun nu ciniinee. Qaama kolaasaa nafee koddaa itti rarraasaa toorcharii fi doorsisaan hambaa ta'e mannisaa jedhee abbichuun koo garchallee nuuf samsee waraabessa guyyaa agartuu ishee jaamse. Guyyaa saafaa fiigee si qorxomsu kan lafee cinaachaa qabee si qorxomsu kan dhiiga akka bishaanii jiksee si sooratu kan qeetti dhufee si nyaachuuf foolatu kan aayyoo ulfa baatu garaa keessatti ajjeesu kan ilmatti dhukaasu osoo haasi deessu osoo lubbuudhaan jiruu luka namarraa kutu osoo ijji si ilaalu sareen kan foon si nyaatu kan elektirikiidhaan qaamni kee kolaafamu kan elektirikiidhaan qaamni kee laamshefamu lakkii dubbadhee fitu himuuf hin danda'amu. Kun kan baajata Itoophiyaa Suwiis baankiitti geessu uummata biyyattii beelaan kan bobeessu kan dooniif xiyyaaraatee ittiin nagadu kan rasaasaaf boombii lammii ittiin waadu kan qabeenya biyyaa afaan guutee nyaatu kan haadha hiyyeessaa saamee ciisee kan sooratu yoo barbaade hidhee yookaan kan yoo barbaade hidhee yookaan kan kolaasu barataa dareetti dhiiga kan lolaasu akka fedha isaatti ajjeesee jiraatee maqaa biyyattii dinqashii liqeeffatee kaazenaa nu onsee nu gatee baqatee garuu abbichuun koo inni afaan dambaa gara laafessi koo leenji qixxeekumaa ariitiin nuu dhufee nageenya nuuf labsee qulfii maakalaawii kishkish godhee cabse. Goda hambaa godhee namatu daawwata dur'aan guyyaatu achii foon nu nyaata amma muuziyeemii dhaqaatii ilaala muuziyeemii godhee dooktarri jaalala. Liqii barasaa michaa kan nurraa haqsiise qeerroo falmaa sabaa karchallee dhaaraase
walitti araarse nageenya luuf wayyaaf nageenya luuf labse haadhaaf ilmoo dhugaa ijaa wal garsiise daangaa waraanni eegu bilisaan barsiise durboon biif kilaashiin wal balleessuuf kaata amma obbolaadha daabboo waliin nyaata. dur wargaarreeffatooti wal jibbee wal balleessa amma obboloomeetu waliin nyaata dhangaasa paartiin morkattootaas biyyatti deebisee qabsaa'ota sabaa lammii quunnamsiise miidiyaa cufameef eeyyama mirgaa laatee namuu afaan barbaade waan fedhii isaa dubbate daangaa jibbaa jaalalaan nageenyaan nuuf saaqame galata kee abbichuu kee hin dhumu himame. kan biyya keessaa miti suudaanotas ragaadha qawweef rasaasa miti kan abbichuu nagaadha kan wal jibbee warree buijaan algaa wal jibbee dhugaan deemee araarse sobaan hin reebne dibbee nageenya waaraa labsee afaan kilaashii cabsee suudaanota obbolaa tokko godhee araarse. ergamaa nageenyaa jedhamee waamamaa suudaan kartuumitti akkasiin beekama rasuula salsalaam ergamaa nageenyaa abbichuu goota kooti nuuf fakkeenya. Jibuutiif Eertiraas jaasummaa dubbatee walitti araarsee waraanni dhaabate araboota keessaas baay'eedha araarsee ija kaameeraa jalaa garqabee tokkoomse abbichuu akka Maandeellaa akka Chee Guveera ilma abbaa gadaa addunyaan bareera erga addunyaan beeke kan qe'ee homaa miti tusseen arba ciniintus qaama isaa hangam miti. nun kan ka'ee nunni buu baga addunyaan beeke abdichuu abdii sabaa addunyaadhaaf hakeeke ishoo baga gammanne noobeelii badhaafame maqaan shororkeessummaa oromoorraa kaafame. Oromoon biyyan bulchuu biyyi mancaatee baddi dirrii ishee luqqa'ee mogoleen ishee dhiigdi dandeettii isaan qabu akkamiin biyya bulchaa Oromoon soba qophaa sobee qofa didichaa osoo manuun jedhanii kunoo biyya bulchine biyya diigamuuf kaatu diiggaa jalaa oolchine. biyyi kun ni diigamti nageenyi hin jiraatu Oromoon kiiloo furseenee tasan qubatu ituma nuun jedhanu kiiloo furseenneerra nageenya labsuu keenyaaf noobeelii fudhanneerra. seenaa Itoophiyaa keessaa kan abbichuu jalqabaa seenaa abbaa Jifaar Dhaaleef gootichi boonsaa sabaa yaa mootii shanan gibee yaadachii bunaaf dammaa abbichuu nuuf kennitee tokkicha qixxeefuma. yaa Dooktar nuuf jabaadhu imaanaa baay'ee baatte tasaa akka hin daganne waan ayyoon keessiin jette yaa Dooktar nuuf jabaadhu imaanaa baay'ee baatte tasaa akka hin daganne waan haati keessiin jette. ofii osoon baratin harmeen keessi barsiiste umrii waggaa torbaan ayyoo keessi dhabsiiste. biyya kee qofaaf miti si eega Afrikaanii ayyoon kees kanaaf jette ittiin naan garaanii yaa gadameessa yoo Dooktar Abiyyiin baattee innoo tokkicha ta'e osoo lakkuu nuuf laatte. yaa gadameessa yoo Dooktar Abiyyiin baattee innoo tokkicha ta'e osoo lakkuu nuuf laatte ilma cimaa nuuf laattee ummataaf kan jiraatu gooftaan ardii fi samii jannata siif haa laatu. osoo al tokko kaatee kana ijaan agarte akkuma kaafa duraa waan keessa kee dubbatte silaa maal ta'a laata osoo bu'aa kee kana ija keetiin agarte miidiyaa addunyaatti waan duriisan dubbatte. bakka hin deebine jirta bakka dhugaa hubatte nafsiyyaan kee gammachuun baguma nuuf buqatte qananiin nuuf jiraadhu haa ifu qabiriin kee ibsaa Oromoo ta'e ifaa jira Abiyyi kee. yaa haadha abbichuu jannatal firdoochiisi mul'ata onnee keetii gammachuu har'aan jiisi gammadaa yaa abbaa fiixaa Abiyyi injifateera ijaan arguu baattan mirgaan siniif galeera. gammadaa yaa abbaa fiixaa Abiyyi injifateera ijaan arguu baattanis mirgaan siniif galeera. bishaan dugda keessaniin nuuf dugda nu jabeessa isin abbaa abbichuu arshii jannataa ciisa. atis jiraadhu abbichuu nu baay'ee atis jiraadhu abbichuu nu si jaallanna dhugaa amma nu si jaallannu rabbi guddaatu argaa. addunyaan beekamtiif kunoo si badhaafte atummoo lubbuu kee ummata keef laatte ati ummata keef lubbuu qabdu laatta mee ummata kee irraa atoo maal haajomta.
ati ummata keef lubbuu qabdu laatta mee ummata keerraa atoo maal haajumta himadhu waan feete yoo barbaaddes lubbuu yoosiif aarsaa ta'e nuun homtuu nuun gubu umurii nuuf dheeradhu yoomuu nu boosita hinaaftota kan kee dachaadhaan dursita umrii nuuf dheeradhu yoomuu nu boosita hinaaftota kan kee dachaadhaan dursita abbichuu